Radio Nuran Huda ti. Radio Nuran Huda segala umat bantati. Nuran Hudan surat albi muslimati. Nuran Huda. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتوك بجمتو تلقي فتوت راديو نور الهدى. الحمد لله كرقار سربي قدراتين سجن تاتين يتن سفر لمح بركم توقفي لبافوري فافرطة مسارية كلاكو سجرة سبتمبر كران بركم لمن فريدة متوقع كلاكو سملاء ديات سنف ديهاتو سجن تاقو يا جماعة كبني ديهان نجر كوبيلين سجن تار أكي ست سنف ديهيسينو كوبي جارمي بلتيتي في غاتشن إسلاماتي jalqabarratti murtii dhadhacha jaalalaa fi riqicha sunnaa dhageeffanna. Sagantaa har'aa keessatti murtii kan nuuf dhiheessan sheeka keenya kabajamaaf jaalatamaa Sheek Muhammad Waadooti. Turtiin keessan nu wajjin haa ta'u. Dhaddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jirutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Dhaddacha jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. Qilleensi jaalalaa bubbisi halaala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقفتو تخيري دا دقفتو تا تلبجيني نور الهدى دا ربين خيري خيس أول جيسنا بلجي جا دا قم سقنتا كينيا سقنتا ددج إسلاما deebisaa isaatitti deebna jechuudha. Gaafolee dhiyaatteef deebisaa isaa biiznihi tabaaraka wa ta'aalaa hayyama rabbiitiin itti seenna jechuudha. Gaafattuun teenye takka waan jettu ani nama bultii ijaarrachuu barbaadu jetti. Nama hedduullee na dubbise jetti. Warri hedduun na dubbisu kun ammoo ulaagoolee kiyyanaaf hin guutanii jetti. Rabbi si'a ijaaru jennaan eega bultii ijaarrachuu feete. Ka ulaagaa khayriidhaa sii qabu rabbi si'a fidu jenna. Sillee ka ulaagaa gartee khayriidhaa godhatu rabbi si'a fidu jenna. Ee ulaagaa khayriidhaa. Ulaagaa danqaadhaa warra godhatu rabbi si'a taasisini. Yoo fakkeenyaaf gaa mana lafa jalatti namna ijaaru yookaan dachii hanqisee samii hanqisee jidduu kanatti namna ijaaruun barbaada jette ulaagaa danqaa ofitti hin goonere. Warroonni gadiin warra araada qabu jette. Araada jechuun warra suusii qabu jechuudha. Warra gartee waa dhuguu barbaadu waan aarsan ta'e waan dhugan kun waan garatti gad dhugan ta'ee akka farshoo waan akka sijaaraa ka aaraa ta'e shiishaa ta'e waan akkanaa kana warra araada qabu akkanaa kanaan na mudataa jette. Warroonni kunis warra gartee fuudhee gadhiise fa'aa jette. Tajib waan jennuun dura rabbiin bultii ta'e taate yaadde tana siifaa ijaaru jennaan. Warroota gartee araada qabu sanis rabbi sirraa haa qabu isaan sanuu rabbi haa qaceelchu jenna. Qaceelchu itti haa qabu jenna. Warroota ammoo fuudhaa gadhiisu kaate jettu warroonni kun akka lama malchiisa. Amri isaanii keessatti jechuudha rakkina qabaachuun isaanii mala dubartoota namatti taphachuudhaaf jirjiirraa akka nama gartee uffata jirjiiru salbaa jirjiiratu akkasitti gartee jirjiiratee dubartoota namaatiin taphatuun isaanii mala akkasitti ofiin taphatu kanamaanis taphatu san sarbi isaa qaceelchu san sirraa isaa qabu jenna. Warroonni gartee hiiku kun ammoo bifa lamatti ilaaluu qabna. Tokko rakkatee qaceeltummaa nuti qaceeluu dhabdee fatanaadha qormaata jalloon ta'uu gattaa jedhan olkaatu ta'uu olkee jedhan gatteessu itti goruun ni mala. Rakkina sanii fi kuutu mala jechuudha. Sun hubannoo sirra barbaachisa. Sun waan gartee hir'ina diiniidhaa ni qaba jedhanii sababa gartee kana godhatanii nama diiniin qabne jetteessanii ilaaluu dandeessullee miti. Yoo inni dhugumatti nama dubartoota namatti taphatu ta'uu agarte malee. Duuba waan jettu gaafatu hin teenyetuun namni tokko na gaafate nama sheekaati si fuudha jedhee narra barbaade wal haasoyne osoo waliin haasoyinu jalqabatti gartee qorannoo eegalee jettee qorannoon si bareeda waa qorachuun gaarii suuta deeman suuta qoreen nama waraantii jedhanii qorannoo gaggeessiteen akka inni jaartii qabu akka ilmaan qabu irra gahee jette. Yeroo isaa walii dhufneessa gaafadhes inninis yeroo an gaafadhu
nawakanne ilman qabachu isa nahimejet mafuru barbad dere gajarti qabatte gelman qabatte gajarti qabatte jinnan isin durazuni dubruma dalti dubruma yoka horti dubra shago du male wan biram beitu ufuma des ufuma dalti komani jo sanje chula duba tadira shago tadira deisu tadira hortu barbada nanjejet duba yo jarti lamma fata tivutunis ka dubarti male horum beine taate akam gota kadiran deñe taate akam gota jinnan san amma fu wayru sangoruti yanne nanje kanaf namni kun wannu hubanno dina hin qabuje ittin heru muje heru makiya jala sarare ufirra da badde namni kun narra da baccu dide kanajet ufirra da bu dadda betin jira telefon le jala jirjira da ufirra da bu dadda betin jira motummatti himadde ufirra da beho jettisin duragarte bika kanatti nasihan nuti yanu jechuda namni tokko dubra argachudaf dir argachudaf hundinu biiznillah hayyama rabbi tintati hayyama rabbi maladirin argamu hayyama rabbi maladu bartinin argamtu akamu hadisa kaysa tanabiyin kenya alayhi salatu wassalam nu gababsiti gababina yo ra ka dubbanu taate jechuda worroni dira argatan yo ka ka dubarti argatan worroni ujolleni sani hada fakkat yo ka ka abba fakkat kunun dinu if samejira gargar nu behet jira hadis nabi kenya kaysa ta alayhi salatu wassalam woroni toko garte intali takaje chuda yo dubra kadeisu taate sababni sin itideisu mali sababni kana gaf bishan isida heddumate yani gaf bishan isida heddumate durabu eje chuda bishan isi wogu heddumatu bishan isa yero tikatu je chuda sababa kanan ilmon bishan isa gafet dummatu ilmon diratati bishan isi gafet dummatu izni rabbitin akuma izni jede ana sa biiznillah ja izni rabbitin dubratati gafa bishan isi dahet dummatu gafa bishan isa heddummati ammo izni rabbitin dirata durada brunho malirati qacilta gafa bishan isa ka isida durada bre bue kana shabahu lahu bishan isa ka isidura yo bue yo durada bre bue fakkenyi isafta isa fakkata zari isa fakkata ichuoka yo bishan isida durabu yammo isi fakkata zari isida fakkata yoka kuni wa nabiyyin kanya alayhi salatu wassalam gargar nu ba sajechu hagato ko sababu godun ni dandama e irargachiyo barbati wan bishan isa heddum meisu wan duganir ratae wan yatanir ratae barbadate urota tibbi yoka doktorota adada qurate wan kan argachun isa ni mala akasuma dubra argachu yoka fedantate zuri dida bicha ka argatu taate jula wan bishan isida heddumeisu barbadachu nyatarra dugatirra gosoti wan kana jajjabeisan sababti tahuni dandeisi sabab satu walin dadabamunis ni danda ama ni mala lianahu rabbi subhanahu wa ta'ala qadara kana kaysat walama amri lama argamsiise way qadara kaysat jechuda qadari kun tokko mugram tokko muallaq qadari tokko sababatte sababa walin kasi argamtu jira qadari gari ammo sabab satulle kaati argatun dandeenyetu jira fakkenya dalagatte tujaratat sabab satte akasirra si katabame dalagatte wa takkadabun ketille ni argam akasirratti qaddarame kanaf wal amru inda allah akum dattu amrin allah birajra janna izni allati wan tawundinu taha gama rabbi ufittide bi e gabichi wan barbade hundaw isakadachu isagafachu daqabajin buletin nyanam kana firra hirun qaba mal guru qaba mo kami yo firra kassase jetti wanjenu kisi guddo sambira wanni sigay sulen injuru janna
nama tokko ka ana isa ka ali isatti yo himatte yo ka kasabe isatti yo himatte sira dabbachun isani mala telefono jala cufatte sira dabbachun isani mala telefono no birati yo sidawales isato yo bet telefono yo cufteni mala ni dante isa kanafu no birati geesite harka duwinaite isa hiziste isa hirarsun wan ulfata tokko yo ni ammo hamtu dan kasidde mutate ma siyasi raddala gudaf kade mutate san dirqamatti sigay sifra hisu qabdayen tayib deb san gafiketi akana fakata jen gafi lamma fada obulesi kenya tokko wanjedu annina meddu tattafatu no meddu cirraqatu halkani guya fi gadda ammo wa takallelu ku garte duftu le dabe wahuma tak kagarte qadabachu daddabeja nin taradda nin fi gadda homar kana senani subhanallah rabbi ngi subhanahu wa ta'ala ilmana ma kana wal jalji sai ume difa isa zata isa bekum sai isa qabenya sai kesti wal jalji sai hala sai kesti wal jalji sai wahiddu kai sai rabbi subhanahu wa ta'ala ilmana ma kana wal jalji li yattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya garin ke sangari dalaitu akata sifatuf walisin chalchi sejid yondinu tujarata enyu tu enyu wadalage bulare ana amiru wa anta amirun wa man yasuqul himara anis amira tis amira enyu tu harre ofa warra walin jaisan tahanijaju rabbin hikma ogumma ufi beku fakana dalage hinga fatamu wandalage hanarra ilmina ma ajaja rabbi rojabsi ammo funya urfunya kurkuriti gafatam duba wanjiro bolisi kenyakuni heddun taradda nin ifaja yero ifaje heti yetana kezatti milkawda dabes yero hujinna jala demu dides gara mana rabbi fige masjida kane du jaladda gamasitti du garte fige rabbi ge haradda ja namote heddu tachitina arga sankei sajar sitoko heddu garte wana mana rabbi kana tfigu jecha nawahile na saibe natti hasawa nabu harsa hujib kezattis jewana kase kase du batata yechuda duba sanirra kakae najalate ufittina qabe mucayoti yasitti gaba sifkenne nanjeya kanarti wanje ani nama kanadidun sinatti jabat mucayyo safurun sinatti jabat nama kanadidun wonni jabatuf kabaje heddu garte wa walin qabani fijechu mucayyo fudum maf jabata de jennan mucayyo wan hamtu dalay digum nafa dalay dir qabata magarte raga isi garte dira harka irra hayatte dirof gote sinu ira yabatte kademtu argaje duba kanabjicha inina marabbi hata umale isinna mazambiti akkamin goda ajechu sat isadidun nijabat intalalle fudun nijabat furman nijidu hanatina argamu malida akkam tawdanda jechu sat duba duba bolesi kenya kuni jarsi kuni wannan jeje basi takkam bastu namagabbara muddisi khutumiti nama urqi sibiti fi wana kasakas godi jechu dati ni gurasi curumiti kurfe setu makurfe famtu qopei famtu tana manuma ke alga ke firasha ke tirasi khaya ati wata katai file no katinjen ana siho kabi kaunta e wata kalleti yaddawin itin imamin itin jinkamin waye garte aruza wa homa takkauti yadin anatu wa hunta kurfe se qopei se manasi gaje duba abban ammo ilmu fitan amalan beku intalli garte sagagal umma dalaydi hal kam fa akate bate makina kurti firadim ti jawana kasi kasi aso duba dam sibi kana tijiru wonno bale sikan jiru hun mana heddu ajira abban ilmu ku baqaba chu dabun ufi safi durati rajira safi ibadada isin ammo safi duraka maasiyat rajirti yo ka inni ilmisa kanaf abotin dalu ku famiti huru ku famiti wan huran kana rabbitu irranu gafata jechu bekani gafi rabbi jala bayuf ilman isani bikawlt bikabult bekun dirqamata guddisa ilman isani rabbin isani rakay akuma gara isani kai sabatet dirqaminna isani rakay maleno biro ranken mal barachu qaba mal dalagu qaba mal dalagu qabdi dirqaminna garte rabbin rakayzan eisa olte eisa bulte malira olani malira bulani beku qaba nyata bichati kenne ilman tiye chukofa lakawate wan akkan gamne wan garan qamne wan dinif dunya isalle ballesitu ilmo yon qacilin bar dinif dunya le ballesiti
hanni harami yom bekin ibada baratte suqi abba kahate ballaysu isi kijibni harami yom bekin namni hada abba gurguru kashawadu isani jechu kabajang dirqama jechu yom bekin namni hada abba tiqaysu isan akhiram adunya diisi akhira diisi dunyattu kasara guddatu isamu data worota garte ilman isanin to enjechu obles ke nyakoni duba akamin ta jiddu kana rakkadeja wan jirnu obles akenyan intala garte wanam tu dalay dukati agarte wa hurrima dhalika ala almu'minin haram sun haram gula mejira intala gumna dalay dufunun harami guruba gumna dalagutille herum sisun harami sirat haram wan harami kabajab jecha itin senan ma'siyan sentu la ta'ata li makhluqin fi 'isyan al-khaliq ilman ma tukum ma'siya kaysati hayyama sangut khaliqa didde yowani sandilitaat irrafagat furmanni kana kaysati sijiru dugarati bulumale onni birahin jiru dugarati bulumale dugahi mumale dugaif sumale salatu istikhara salatu dandes salatu istikhara kana kaysati rabbin kan yawan khairi male wan sharri sin filu jannati aman kanaf salat istikhara san salatte abbi chakam fatisan istikhara ti yakezati anihin agarre nafin kajelle jette ittimatte furmata dugada sanin jalabata sinjen debisanke kana fakkata gafinta no masi obboletin tenya wanjetu gurba ajaibato ko hirume jette yo faruda jibrilin wanan kisse fakkatu akka isidde du farsite ka hala gari ka huji ajaiba huji isa male huji isa hujetu male kana biratti zijalatama kana biratti zijalatama ka wa hun dangari carraq isa bicha carraqati ka debu ka amalli isa akasi akasi jette bared kasitti du ga namni kabu nama himun namumma haqa dalagu du ga namni kabu tolina inni kabu do su dabde himun ke sunjetu hedu gari ammo gurbu magari kana ka hala bareda kabu ka isin jalatu ka nille si jalatu ka namdile ni si jalatu ka inille nama jalatu ka isa kabajan ka nama kabaju gurbu ma bareda kana kana rakini isini rahimatu malida rakina doinu mati rakina harki murmati gogoguti masrufa yuka basi qallaba natinkenu mati kota kana kenne china garbu dana kenne laqana fatara fi hirbata lezi gaya jechisi akas fakkat china garbu fatara gesi garbu to ko bikata katte de jabsite fataras laqanas hirbatas hagu jama egbabina wanjetu womati kota takana kenne masrufa kayatif basi kayatif gayada kanu manjira dunan jajet yero idatille wana bitenan gammachi sujet yero dubarti walirati walaltu san tabalu lebitat yero jadan san woma takka garte butut maduran qabunde majechu sitisin duba namakanan addabane adirakiyetti maddeti akasitti higaddi sinan jani firra nahike jetti wajen duba gafi so si dawo so acci intumrin je chura baga duga baste baga duga dubatte jenna nama jaibati je te farsu ke sanib jecha bika komira tanatti ammo gootu solin ko machu ndandeñ gootu ti solin ko machu ndandeñ malif haqiqa wan sani wanin beynef sila in len dufe atil len dufte gattei sani kana nami de jette innis dagae kanammi neber ni seto kanni fakkate bar yokanni sobde bar je yokad mi de o ejere duga himu je chuda raganjira chufa ojin akase siladna mabat masruf ni garte innis ikennu kasingenye hun akka isatit masrufa gaha sikennu ni mala akka jirenya atit yadutti ammo hanqata ta unni mala fakenyaf uyutrunya chuqamna fatata kenya undi gana matiru ta uqaba laqanni guyyaada tibsi tawqaba hirbanni galgala qayyoti tawqaba yoka carre tawqaba atinam akasiya diyotaati inna muhumni saaka bikasanin genye yotay ganmas qinta yoka qitta fi shay namadan diyotaati
guyalle buddeenu maafi wotiyo kashiro itto namadan duyotaate galgalalle marqa magarte ananifa hubni sa kana kadan duyotaate walit deemu dabun kaysan akesaatti gahaate akka keetti gahaata wudabun nimala gaf kana obsifis injen akkasuma yero dubartiin ayyaana keessatti waa bitattu ijoollee nama waa bitattu yeroo san sii bituu dhabuun isaa yoo ka uffanni kee shanta lama si ta'uun mala wanni yeroo san bitamu edaasaa tirfii ka faayidaa hin qabne ta'uutu mala yeroo ma'iidaa hunda ka ati daara hin qabne ka uffanni keetu huunuu walirratti bukaawee ararraawee taa'u bituun isaa dirqama miti. Qullaa si oofu dhabu wanni isarra jiru. Si gammachiisu haga danda'een. Yoo ammoo dhugumatti itti nama daara qabu taate, nama uffata gadiin bahu kan qabne taate, nama yeroo hiriyaan isaa gammaddu waan ittiin si gammachiisu kasiin goone taate, sun miidhaa isarra jiru. Godhuudha qaba jenna. Rakkina isa yoo ka qabaatu taate, rakkina waa dalagatee miliyifatu, kamatti isaa nyaachisuu dhabu, ka uffisuu dhabuudha. Suni rakkina hama. Doyinummaa akkanaa doyinummaa gartee shari'aadhisii balaaleffatti. Nama akkasii Hindi binti Utubaa dhuftee jaarsi Abaa Sufyaan rasulatti himatte jechuudha. Jaarsi kiyya doyinaa umaanaaf hin kennu waan an gartee dhoysee shalaw halawa jalaa godhe malee jette. Ni dandeessa jeen rasuulli nama gartee qallaba baasii dhiyana qixa sirrii ta'een kennuu hin dandeenye dhiirtolirraa warra harkii mormatti ol gogoge. Kabirrii takka namatti kenne sanuma faxarallee laaqanallee hirbaatallee nu qopheessi jehuun ka faxara iyyuu hin geenye jechuudha. Warroota akkasii akkaataa isaan ittiin hin beekneen mallaqa isaaniirraa fuudhu yoo danda'ame midhaan isaanii qamadii isaanii gootaraa isaanii yookaan boollatti irra waan haqatu jira sanirraa fuutee ittiin jiraachuu maatii jiraachisu yoo dandeeyse ni dandeeysaa jechuudha. Akka inni hin beeknetti kuni hannan jedhamu kun lubbuudha qabu jedhama. Haala sanii hojjechuu ni dandeessa. Boleetti jechuun waan jettu nama kan adda baanee jirra jetti. Adda baanee jirra ilmoon tiyyaa sibira jirti isa guddisuu jira. Ilmoo taana telefoona isaatti irra dubbisa. Ilmoon tun anoo bira dhuftaa miree anoo bira galtaa miree naan jetti. Innillee ana aariidhaan malee siin aariifin si hiike malee siin hiiknee waan biraatiifi naan ja'a. Kanaafuu isa deebi'uun fedhuu jetti. Hin fedhuu murteessite. Gama kaaninoo ilmoon tiyyaa tunis. Asuma galtaa miree naan jetti ilmooti yalee yaachisuu fedhetti. Waala kulliin shantam jirti jechuudha. Itti deebuu dhiisuu tana keessa jirti. Isin maal na gorsitan jechuun isiidha. Isin maal na gorsitanii maal naa dhaamtanii jetti. Akkana jechuun an shantam jira deebuu dhiisuu naan jetti lubbuuni jechuu isiiti. Akkamaa ta'u waan sinyi dubbaleetti teenya duraanuu dayyinummaa isaatiif jalaa baate amma yoo arjummaa isaa. Irraa beeyte yookaan doyinummaa san irratti hin sabbaroo guujjate deebi eega haalli isaa gaarii ta'e yookaan wanni inni durnatti baasu sun anas ta'e malee omanaa geessu ana wallaale malee ijoollummaa tiyyaaf atuu gaa maatiiwwan waliin nu kenne malee ijoollummaadhaan gartee maatii waliin nu kennanii nuti wal filanneetii miti jechaas dubbattee jirtu obboleetti teenye sun jechuudha. Ijoollummaa saniif jecha gartee ati akkaataa itti jiraattu wallaaltee. Yoo hawaa qisaastu yookaan siraa fagootu yookaan wasanaa waa baastu taate amma goroora liqimseetiin jira jabaadhee jira uf sirreessu waa sirreeffachuu waa qajeelfachuu ni danda'a yoo jettee deebuu dandeessa. Kan hundara furmaanni kee eega kanatti garaan lama sii ta'e salaatul istikhaaraa salaatta. Wamaa nadiima manistashaara namni gartee khaaliqa ofiitiin manistashaara al-muslimiin manistakhaara Allah washaawara al-muslimiin. Namni salaata istikhaaraa salaate kan mu'mintootaan mari'ate waa hin sheena'u waan dalage keessatti jechuudha. Kanaafuu salaata filannoodha salaata istikhaaraa rakkaa lameessan salaati. Du'aayii salaata istikhaaraadhaa san qara'i akkasitti gartee karaa khayriidhaa rabbiin sii fila ni garta salaata istikhaaraa ogguu jennu namni gariin salaatee manaama arguudhaaf rakkata dubbiin akkasii miti manaama arguun kee ni mala. Arguu dhabuunis ni mala. Haala tanaatti itti waa beektuun rabbiin waan khayriidhaa si jaalachiisu itti si kaasu si laaffisu saniin beekta. Waan si hamaa ta'e waan si sharrii ta'e ammoo irraa si dhorkuu irraa si fageessu si mijeessu dhabu saniin beekta.
حال سنين الدبافة تيجو أمريكا كنافو حالك أك كنافكاتا سنجن بلسكي نعمو وروتا غير تدلغا كنادلغا وروتا لبو في ردين أومن جارتي جتشو لبو كيتي إلمان جتشو لبو كيتي لبو كيتي رو ردين أومن جتشو لا كالبو كي نحجب نكا لبو كي نوفيسن هرقا غير تفولدور ربي تتهرقم تجتشو كبين ربي سيكن وربي سي لافيس وربي سي بادا سر وفي الدين أومو هنكبتو isi ofisi ofisu isi nyachisun ofunyachisu isi tananyachiste akasi gabatte sitibaretu infetu lafi mana sita uda jalata isi tan ofiste ufanni sirra sitibarede akati gammadu infetu wanta kata charqoitu charqa ufatte charqoite teisu akamiti jarti dajete sitigammad ruhinte to akamiti gammad ufu makana ufu miru raja ma himbeine male kana furitu len akasiti doinomtan ربي كيسن صدها داسين الجنة غفتان برو أمس وانجو انت لا تكن فو ديجا انت لا بلتتي حالا نجابي سيتو تأمو الرمني كوري تاركي زيلا إبدا انت اللي إني فو ديتون حالا غرتي بريدا دان جرين يسا تجاجلا دينك جيسا منا إسا كان خانا إسا تلچو يمت أمو انت لا دبن كبني تحالا كبني تا نما ولنتانه تهال ازاتو بوكسي اندويتو توهمت نعوذ بالله ربنا زكينيا اسيل لا قجيلج سيل ربي قجيلج سما خانا ربي سي قجيلج انت لا هداتي بوكسي اندويته جارتي غدته اتي كوفالتيتوم بوكو سي دونغته وجربتيتوم اولته بولتا سبحان الله سما ربي ارارمجن سي ربي قجيلج حاجه جون ولا جنتات فرتو جنتات حاجه جون وعبد الله وبالوالدين إحسانا ربي سبحانه وتعالى أف دبتيتي أفت أنسى نقبرا أيو أبو تيسان تولئت أولاجا حارجتان ورى ربي أفت أنسى دبتو يرو قبر تيسا دبتو هند أفت أنسى ربي دبتيتو حاتوان اتنتبتني مت لعن الله من لعن والدي كانوا إليزيو نما أيو أبو إيسا أباروك الربس ربي رحمته في الرافق يسجا كبوكسين أوه كجرمان أوه سبحان الله أبعد لما كان رحمة ربي الله فقاتات يجو حاتتي حارسيتي حاتتي الأوامون أتي الأوامون بل أتي الأوامون وي ستم وي صدوم من إل كانتك أبدو سكيسة هرجاسو سكيسة جيسو إزي وي حركي تقر خناف يو توبتي توباني ستلتي يتوب الله على من تاب توبة النصوحة توبة كل ربي جلسا يو توبتي ربي نما توبتي توبة الرقبل وإلا بدي براديسي تكتن تنقفتي غيسولا هلا أفيت الرأسي فغيسو غيست طلاقني سدي ولسوي كاريراتو تاتي نبسي كتجر أنين جاتيو سينسون بكر افتي أموغا مات أدتش سلاما ورون واقفتنا موغا غافي كيسا ديبي سايسا جلدي مهرتفا خير خير ربي بك خير يسيف مده وملام هداية كجعلو من اسني فده وامل كويتاني قافزن يوكا خساراتو رقا غرتي اسني راتي قود امي بيكم سأرغتاني اكنا مكشنا تبا قافتو تهاتاني خساران اسم مدت وان بارتاني وان اغيتاني دلقو دداني علمي ارغتاني جاجو كنافو وان جنو ورا خسارو سرب سنتازيني ورا ملكاو سياتازو فرماتا بكتانا دفتي حادة كتي جالة سغل جد أماني خينيا من كان لله كان الله له نم ربي في ربي نسافتها ربي في جج انتلسو يوكا جيلو بادتي حال كان تاكولين بلون سر التهرامي زنادا قديسو قبدا ربي جيش قديسي ربي بكسي بوسا نم إساف بله بإذنه تبارك وتعالى نبسي كنيا نفكاتا برمسي كنيا دبسا غافوليدا اسيتتومورا نغان اولا جننا نغان نوبلا وربلتنس قولتنس نغان اولا جزاكم الله خيرا واحسن اليكم وجعل الجنه الفردوس مأواكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مع السلامه من اللقاء
Daddacha jalala warra dugan wal jalatu warra kara halalatin walitti dame bulti jarate warra jiru gari jirachu jirutu wal himata himata fi himataman yokinammo himattu fi himatamtu daddacharati dihatani jiru abba murti murti hennu qopay jira abba mohatu walitti lalla daddacha jalala iyanno jalala killensi jalala bubbisi halala Kilinsi jalala bubbisi ilala Masha Allah Sheikh Kenya kabajamaf jalatuma Sheikh Muhammad Wado Rabbin bekum sarram bekum sesini hada balu senin jinn Kan nagi fatajir tar radio noral huda segin tadi patur pashanafa Tangguya jimata sinif lihatura Amma gama gacin islama tar kamfanna Gacin ajajjaba ufiriti vannu Gacin islama Segentak kena kaisati, gafile aduwi muslimah yerohid duradid debi ani gafat cuplan, muslimah taitin damasu fedanif, debi sa kubsa, hayon islama debi san afan oromoti hikne isinif dihaisin. Gacchan islama. Gacchan jajjaba, ufinit tibannu, kharala fa irmi, walimbarsi fannu. The second question. From Muhammad Yunus, Mumbai, India. MashaAllah, you have a family of Daif. What would be the criteria you would look for while selecting a life partner for your son Farik, considering he's also a Daif? Brother Muhammad Yunus has posed the question that what would I look for in a life partner if I have to choose a life partner for my son Farik, who's a Daif? Number one. Gafila Mafa Muhammad Yunus Mumbai India Raga Fatami. Masha Allah, Atimati da itan kabda. Ulagan atil make farik, kanda ita ifuahil jirinya yokan, hada warra itin filu fayyadam tumalini. Obulesi kenya Muhammad Yunus, anil make ya farik, kanda ita ifada warra kan filu fiotae, ulagan am fayyadamu malak katae gafati. Enni dura, filmani ana usohintane, il make ya ratti hundaa. Sabab nisa had awrai sa wajj kanjiratu ilmaki yawan taif. Isatu tan sirri tan isata tu filata. Tawusan abba wan taif mutanno kaburra ka ek ajilfa maysaf kennu ni danda. Ilmiki yaw la gali barbaach sota wan bekuf dimma kanarra le yero hidduan hasuf nef. Alhamdulillah nutilamenu akkato ko jirra. Sabab nisa ammo had awrati ya. Wan ilmiki yaarra itijiruf akkasu masaka jullinti yatan shamara harra itijiranif. Galatni guddan yokan qorni persanti saddeetta mata'u kan haada manati yaati. Ahni gafi kan yero hunda dehisa. Ilmake kan fuldura argattu fiyero natikarur fattu yomi. Garin yero ilmiki ya university deemu jada. Garin waitagara kolleji deemu jada. Garin waitamana barumsa jiran jada. Garin ammo waito ulma daimmani seenu jada. Hata umale akkataan islamun maafi ulagaan islamun maada. Yero natil makan ketif karur fattu, yero wahil ajirinya filattu akkata inu bersisa. Waitati wahil ajirinya filattu kana, ilman kan ke akkamta wakka kaban isanif ko payarta yechuda. Ani jowlenti yakka daita anin barbada. Sababa kanaf duberti daita ati filatde. Anakka gama amantati njabata anin barbada. Sababa kanaf duberti gama dini tinjabdu ta ati filatde. Harranta na namunni dun, jowlenti ya dae akkata anif, gama dawati warra dadurirra deemajran akkata an, kan gode ana akata eadu alhamdulillah hata umale osukapti kenni nanjadani percentin saddeetta makan hada warrati yati alhamdulillah anis qajil fama kennature anis de garature wan hun dambira dabata ture hata umale galatni guddan kan hada warrati yati amma gara gaficha hade binu ilmaki ya farik kan dai taif wahila jirenya isafilu fulagalen an keisatti lalu mali Akuma debisa dura ratti dubbadetti ergaman kenya jalataman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahih Bukhari mujallada turbaffa lakofsa hadisa akuma shani fi sagaltama ratti akasuma hadisni wal fakkatan sahih Muslim mujallada arfaffa lakofsa hadisa akuma sadihi fi dibajaf suddumi shani ratti bsamira ergaman jalataman sallallahu alaihi wasallam kana jadan dubartin yero gaila filallamtu wa nafuri filatamti yero dubarti fudaf barbadu wa nafur lalta Kabeenya, sanyi, baredina fi amanti siti. Amanti siti fi sifi latda ajadan. Ergama rabbi sallallahu alayhi wa sallam, ilmina madu barti wahila jirinya isaftatu yofilatu wa nafur lalus,
qabeenya sanyii bareedinaa fi amantii diini isiitiif isii filadhaa jedhan. Inni irra filatamaan amantiidha. Akkuma dura ibsetti ilma kiyyaan intala fuudhuu yoo barbaadde xiyyeeffannaa 95% ta'u diiniidhaaf kenni jedhaan. Kanneen hafan sadan waan yeroodhaan daangeffamaniidha. Akkasumas waanuma addunyaa tanarra qofaaf nama fayyadaniidha. Amantiin diiniin akiraa fi dachii kanaafis fayyada. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa quraana keessatti akka nu himetti gammachuu dachii kana qofa barbaaddan yoo ta'e gammachuu dachii kanaa isiniif kenna. Garuu kan akiraa hin argattan, akiraa yoo barbaaddan ammoo Rabbi gammachuu akiraa fi duniyaatis isiniif kenna jedhe. Qabeenyaan wal qabatee ilmi kiyya qabeenya haadha warraa isaa akka fayyadamu ani hin barbaadu. Inni dhiira ta'uu qaba, of danda'uu qaba, qawwaama ta'uu qaba. Kanaafuu intalti sun dureettii ta'uu fi hiyyeettii ta'uun isii homaa jijjiirama hin fidu. Kanaafuu qabeenyaan wal qabatee qabxii takkaillee akka kennu isa hin gorsu. Inumaa wanti xiyyeeffannaa argachuu qabu hiyyeettii ta'uun isii hedduu filatamtuu isii taasisa. Dureettii taanaan rakkoodha. Isiin haalaan dureettii taanaan of eeggannaa godhuu qaba. Yoo intalti mucaa kiyya barbaaddu sun haalaan dureettii taate bileenara yoo taate ilma kiyyaan of eeggannaa godhii isaan jedha. Tarii yoo gama diiniitiin dhibba keessaa dhibba qabaattee qabeenya saniif dantaa dhabde malee. Saniin ala dureettii yoo taate isii to'achuun waan rakkisuuf of eeggannaa godhuu qabdaan jedha. Hiyyeettii ta'uun isii irra gaariidha. Saniin ala qabeenyi xiyyeeffannaa takkaillee argatuu hin qabu. Haalaan dureettii akka hin taane of eeggachuun barbaachisaadha. Yoo hiyyeettii taate gaariidha. Yoo jiddu galeessa ta'es rakkoo hin qabu. Dureettii ta'uunis rakkoo hin qabu. Garuu humnaa ol duroomuun gaarii miti. Qabxiin lammaffaan ammoo sanyii yookaan maatiidha. Anaaf kunis waan jijjiirama qabu miti. Maatii warra diinii qabu keessaa dhufuun isii tarii gaarii ta'uu mala. Ta'us parsantii walakkaa qofa argatuu qaba. Yoo maatiin gaariin argame gaariidha. Yoo hin argamnes rakkoo hin qabu. Kan barbaachisu diinii isiiti. Namni gariin maatii gaarii keessaa argamee gaarii ta'uu dhabuu mala. Fakkeenyaalee gara garaa ibsuun ni danda'a. Ijoolleen anbiyaa fi ergamtootaa kan mushrika ta'an hedduutu jira. Ijoollee mushrikaa kanneen ergamtoota rabbii ta'anis argineerra. Kanaafuu maatii gaarii keessaa argamuun gaariidha. Ta'us waan hagas hunda xiyyeeffannaa argachuu qabu miti. Inumaa qabxii isaaf kennuun hin barbaachisu. Tarii parsantii walakkaa yookaan 0.5 kennuufi ni dandeenya. Bareedinaan wal qabatee ammoo fukkattuu ta'uu hin qabdu. Saniin ala ilmi kiyya isii jaalatuu qaba. Bareedinii ilaalcha abbaa irratti hundaa'a. Wanti hundi sammuu keessatti waan nuti uumnuudha. Kanaafuu bareedinaaf 3-4% kennuu ni dandeetta. Yoo xiqqaate 95% diiniidhaaf kennamuu qaba. Kun qajeelfamaan isaaf kennuudha. Wanti ani itti amanu waan kana. Ilmi kiyyas kanatti amana. Ulaagaalee fi wantoota barbaachisaniin wal qabatee intalti muslimaa kan ilma kiyyatti heerumtu ulaagaalee guutuu qabdutu jira. Anaaf ulaagaa 8 kan barbaachisaa ta'an kan isiin guutuu qabdutu jira. Inni duraa isiin muslima dhugaa ta'uu qabdi. Islaamummaa akka quraanarraa fi hadiisa sahihaa irra jirutti hordofuu qabdi. Fardiiwwan jiran hunda raawwatuu qabdi. Irra isiniif deebi'a. Ulaagaan jalqabaa fi barbaachisaan isiin muslima dhugaa kan ibaadaa cufa raawwattu ta'uu qabdi. Islaamummaa akka quraanaa fi hadiisa sahihaatti hordofuu qabdi. Fardiiwwan hunda raawwatuu qabdi. Fardii jechuun hunduma. Tawhiidatti amanuu qabdi. Taqwaa qabaatuu qabdi. Salaata guyyaa 5 salaatuu qabdi. Zakaa kennatuu dandeetti taanaan kennuu qabdi. Ji'a ramadaanaa soomanuu qabdi. Hajjii raawwatuu dandeetti taanaan godhuu qabdi. Hijaabaa fi wantoota silaa irraa dubbadhee sa'a dheeraa narraa fixu hunda tan hojjettu akka taatu barbaada. Ulaagaan lammaffaan wantoota haraama ta'an hundarraa tan fagaattu ta'uu isiiti. Badiiwwan gurguddaa fi xixiqqaa hundarraa fagaatuu qabdi. Haga dandeetteen wantoota hundarraa fagaatuu qabdi. Tarii badiiwwan xixiqqoo tokkoo fi lama raawwatuu malti. Silaa ilmi namaa badii hin dalagu jechuun hin danda'amu. Haa ta'u malee badiiwwan gurguddaa hundarraa fagaatuuf tattaafatuu isii barbaachisa. Badiiwwan xixiqqoorraallee haga dandeetteen hundarraa fagaatuu qabdi. Ulaagaan 3ffaan qulqulluu fi ibaadaawwan mustahabba ta'an kanneen sunnaawwan rasuulaa sallallahu alayhi wasallam keessatti ibsaman kan raawwatu ta'uu qabdi. 3ffaan intala qulqulluu ta'utu isii irraa eeggama. Akkasumas sunnaawwan rasuulaa sallallahu alayhi wasallam hanga dandeetteen itti dalaguu qabdi. Wantoota mustahabba ta'an, wantoota jajjabeeffaman kan quraanaa fi hadiisa sahiha keessa jiran haga dandeetteen kan hojjettu ta'uu qabdi. Kana jechuun hammi taqwaa isii ol aanaa ta'uu qaba. Tawhiidatti kan amantu, salaatota waajibaa 5 cinatti tahajjuda kan salaattu,
sunnawan muakkada jedaman kan raawwattu sunnawan ghayru muakkada jedaman tan raawwattu ta'uu qabdi zakaa dirqama ta'een cinatti sadaqaatan kennattu jiha ramadaanaa soomanuun cinatti guyyaa arafaa muharrama keessa guyyaa sadii guyyaa saglaffaa guyyaa kurnaffaa guyyaa kudha tokkoffaa guyyoota shawwaal jahan guyyoota ayyaamalbiid jedhaman sadan ji'oota hundarraa isniinaa fi kamisaa fi kanneen birootis soomanuu qabdi haga dandeetteen wantoota mustahabba ta'an raawwatuu qabdi haga dandeetteen qulqulluu ta'uu qabdi qabxii sadaffaa kanarraa qofa sa'a hedduu haasawa taasisuun ni danda'ama qabxiin afraffaan da'awaadhaaf hamilee qabaachuu qabdi dhaamsa islaamummaa muslimootaa fi warra muslima hin ta'iniif tan facaaftu ta'uu isii irraa barbaada da'awaa fi dhaamsa islaamummaa facaasuudhaaf hamilee qabaatuu qabdi qabxiin shanaffaan ammoo abbaa warraa isii jechuunis ilma kiyya da'awaa godhuu irratti jajjabeessuu fi guutumaan guutuutti gargaaruu qabdi kana jechuun da'awaa ilmi kiyya godhu hundarratti isa jabeessuu qabdi guutumaan guutuutti deeggaruu fi jajjabeessuu qabdi da'awaa godhu hundarratti isa gargaaruu qabdi qabxiin jahaffaan isiin jireenya salphaa jiraachuudhaaf tanfeetu ta'uu qabdi sunis jireenya qananii daangaa dabre ta'uu hin qabdu inshaallah jireenyi ilma kiyyaa jireenya mijaawaadha haa ta'u malee bakka barbaachisaa ta'ee argametti qananii qabdu hunda aarsaa godhuudhaaf heeyyamamtuu tan taate ta'uu qabdi torbaffaan afaan ingiliffaa irratti cimtuu ta'uu qabdi sababni isaa ilmi kiyya ingiliffaa waan fayyadamuuf isiinis akka cimtuu taatu barbaada saddeetaffaan ammoo isiin maleeshiyaa keessa jiraatuudhaaf heeyyamamtuu ta'uu qabdi yookaan ammoo bakka ilmi kiyya deemu cufatti kan isa faana deemtu ta'uu qabdi haa ta'u malee karoorri isaa maleeshiyaa keessa jiraachuudha kanaafuu isiinis maleeshiyaa keessa jiraachuudhaaf hayyamamtuu ta'uu qabdi kunniin qabxiilee saddeet kan dirqama ta'an kan an ilma kiyyaaf wayi tawaahila jireenyaa filuu kan xiyyeeffannaa keessa galchuudha qabxiilee akkaan barbaachisan kan dirqama hin ta'iniin walqabatee tokkoffaan akka isiin gama afaan arabaatiin cimtuu taatu barbaada afaan arabaa kan duraa yookaan afaan arabaa kan qur'aanaatiin cimtuu ta'uu qabdi sababni isaa ani ijoollee tiyya afaan arabaa irratti cimaa akka ta'aniin barbaada ilmi kiyya afaan arabii sirritti beeka kanaafuu haati warraa isaatis akka afaan arabaa sirritti beektu barbaada haala saniin ijoolleen afaan arabaa fi ingiliffaanis cimaa ta'uu danda'an qabxiin lammaffaan isiin tan da'awaa gootu ta'uu qabdi nama muslimaa fi warra muslimaa hin ta'initti da'awaa tan gootu ta'uu qabdi sadaffaan barnoota islaamummaa kama ta'een digrii jalqabaa qabaatuu qabdi barnoota islaamaa dimshaashatti ta'ee yookaan ammoo shari'aadhaan yookaan qura'aanaan yookaan hadiisaan tan digrii qabdu ta'uu qabdi kunniin filatamaadha garuu dirqamaa miti yoo kanaa ol qabaatanis yookaan gadi aanaa ta'es rakkoo hin qabu garuu filatamaadha afraffaan ammoo qura'aana tanaffasde akka taatu fedha ilmi kiyya haafiza isiin yoo haafiza taate ijoolleen isaaniitis haafiza ta'uu danda'an da'awaa godhuu irratti haafiza ta'uun akkaan jaalatamaadha shanaffaan dhaabbilee islaamaatiin waliin hidhata tan qabdu akka taatu barbaada jahaffaan ammoo isii da'awaalee afaan ingiliffaatiin dhihaatan hedduu kan hordofte ta'uu qabdi sunis da'awaa fi wantoota da'awaa walqabatan maal akka ta'an akka beektu isii gargaara kunniin qabxiilee dabalataa jahan kanneen dirqama hin ta'in garuu kan filatamaa ta'aniidha yoo tokko keessaa hir'ate yookaan wanti hanqate yoo jiraate rakkoo hin qabu haa ta'u malee qabxiilee dirqama ta'an saddeettu jira dabalataan ammoo qabxiilee jaha kan akkaan ani yoo ilma kiyyaaf waahila jireenyaa filu barbaadutu jira kunniin ulaagaalee ijoodha wantootni dabalataa hedduutu jira fakkeenyaaf kan aadaa walitti galu ta'uu qaba fakkeenyaaf namni aadaa chaayinaa qofaan jiraatu nama aadaa afrikaa qofaan jiraatu walii walii galee ni jiraata jedhanii eeguun ni ulfaata haa ta'u malee qabxiileen dirqamaa 85% ol yoo guuttamanii fi qabxiileen dabalataa 6 yoo guuttaman jiraachuu ni danda'u wantootni hafan ammoo walitti kan galan ta'uu qaba garaagarummaan aadaa walitti siqfamuu qaba kunniin wantoota sadarkaa lammaffaa fi sadaffaa irratti argamaniidha jalqaba irratti qabxiilee dirqamaa 8 fi dabalataa 6 jira kanneen hafan ammoo sanbooda kan dhufan ta'u kunniin qabxiilee an wayita ilma kiyya faariqiif waahila jireenyaa filadhu kan xiyyeeffannaa keessa galchuudha deebisaa kenne jedhee abdadha So these things are which are secondary and tertiary but the first compulsory points I've mentioned 8 then the 6 points and then other points are later on so this was in brief what I would look for in a life partner for my son Farid hope that answers the question if I'm golgoloine kadukna moyu
ilahin nu fibse ka unda dandayu akkadar jabde lugani fabbayu nuran huda nife rabbin nu fakayu Mashallah hayu salama guddicha Dr. Zakir Naik Rabbin bakuma jirtutti siyaateisu ijaadu wisirra haqabu sinjanna Upurewan kopi tanagam fan romotti nuhiktanis kilata guddar gadda Igaan kabajamtota dakeifatuta kenya Fedi Rabbi tin saganta wiyar atif kopi fanni asumarati gulabna Hang saganta tiyantu wali tiribinuti nage Rabbi keisanu fujraada jirugana nage isa kubadda Milki dunia akirar gadda Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh نور الهدى صورة قلبي مسلمة